Akkam jirtu barattoota, egaa nagaa kootti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Egaa barattoota har'a ammoo yeroo baay'ee bakka qorumsa irratti kan hin hafne even intiraansii egzaamii irraa ilaaluu hin dandeessanii. Akkasumas ammoo moo reemediyaal koorsii irratti fookasii jechuun reemediyaal koorsii yeroo baay'ee maatisii harkaaf faffalaxamee dhufu osoo hin taane bakka gaafiiwwan akkanaa gaafiiwwan xiqqoo konseptii heevilii qabdu tanneen kan fidan ta'a. Ofii keessanii gara duubaatti deebitanii cheekii godhuu hin dandeessan. Qorumsa irratti hin ba'aa fi hin ba'u. Piroopartii baay'ee qaba, lakkoofsi beekamaadha. Garuu ammoo yeroo baay'ee addeetiif aayidentiitii, addeetiif inversi, maltiipilikeetiif aayidentiitii fi maltiipilikeetiif inversiin koomanidha. Bakka egzaamii irratti atliist arfan keessaa tokko hin dhufanii. Kanaafuu har'a ammoo arfan ishii tumee piroopartii akkamiiti? Addeetiifii kan ta'u lakkoofsi tokko yoo maal ta'edha? Akkasumas ammoo addeetiif inversii yoo ta'u maal ta'edha? Akkasumas ammoo maltiipilikeetifii fi maltiipilikeetiif inversii xiqqoo kan waliin ilaallu ta'a. Konseptii qofa yoo qabattan baay'ee salphaadha. Garuu ammoo qorumsa irratti yeroo baay'ee konfiiz nu godha. Anallee konfiiz na godhaa ture. Kanaafuu waliin ilaallume. Addeetiif aayidentiitii jechuun lakkoofsa tokko irratti yoo zeeroo idaatan akkasumas ammoo zeeroo irratti lakkoofsa yoo idaatan itself matuma isaa lakkoofsa yoo argattan. Lakkoofsa irratti zeeroo ida'uun umaa cheenjii wayituu hin qabu. Kanaafuu piroopartiin akkanaan kun maal jedhama? Addeetiif aayidentiitii. Lakkoofsa wayii yookaan ammoo lakkoofsa vaariyaabilii x jedhamtu takka irratti zeeroo idaatanii akkasumas ammoo zeeroo irratti lakkoofsa wayii idaatanii lakkoofsi sun wal qixa ta'a. Vaariyaabilii yookaan ammoo mataa ofii qofa yoo kenne maal jennaani? Addeetiif aayidentiitii jennaan. This property is called addeetiif property. Please don't confuse on exam. Exaamii irratti confuse nama godha. Waan an argeeffanne jechuun heavily yaaduma xiqqoo shashamadannee irra dabarra. Garuu ammoo qorumsa irratti yoo dhufnu even addeetiif aayidentiitii fi maltiipilikeetii salphumallee jechuun karuma salphaadha nu adda baafachuu dandeenya. Qorumsa irratti konfiyuuzii hin ta'inaa. Warri beektan beektanii, warri hin beekne ammoo kinoo qabadhaa. Inni isiniin jechuu barbaada. Kan itti aanu ammoo addeetiif inverse. Addeetiif inverse means kana jechuun lakkoofsa wayii ida'uu masaanuu lakkoofsa isaa. Lakkoofsi riil nambarii A jedhamuu hin jira. Ida'uu masaanuu lakkoofsa riil nambarii sanii maal inni? Addeetiif inverse. Which means A plus minus A. Minus A maal inni? Masaanuu A ti. Yookaan ammoo tarii lakkoofsa kana tokko masaanuun tokko ammoo negatiifa tokko akkasumas lakkoofsa san ida'uun mataa isaa yookaan ammoo masaanuu mataa isaa maal ta'a? Zeeroo ta'a. Kanaafuu ida'amni isaanii lakkoofsa ida'uu masaanuu lakkoofsa sanii konfiiziin godhaatan jiranatti fakkaate maal yoo nuuf kenne? Yoo zeeroo nuuf kenne maal jennaani? Addeetiif inversi. Waa'ee addeetiif aayidentiitii fi addeetiif inversii waan xiqqoo qabattan jedheen abdii qaba. Qabadhaa illee ammoo even qorumsa irratti konfiizii hin ta'inaa. Yeroo baay'ee waanuma akkanaa kan abbaa even ispeeshaalii reemediyaalii irratti even intiraansii irratti illee kan reemediyaalii siraa almost iddoo kamittuu waan onlaayinii ta'eefu don't expect such huge jechuun wanta kaalkuleetii bakka kaalkuleeshinii guddaadhaaf faffalaxanii yaaduma dhufanii expectiin godhina qorumsa irratti ispeeshaalii reemediyaalonni maaliifi bakka waanuma yaaduma xiinxalliitanii akkasumatti bakka ilaaltaniitu deebi'u waan ta'eefu qorumsi tarii maatisii cheekii godhuu hin dandeessan, fiiziksii cheekii godhuu hin dandeessan gara duubaa deebitanii qorumsa akkamii akka ta'e xiqquma yaaduu barbaada garuu ammoo kaalkuleeshinii homaa faffalaxuu san hin barbaadu. Kanaafuu konseptii akkanaa sasalphoo fakkaattu tana qabadhaayin isiniin jedhan. Tarii kutaa 9tti maaf kutaa 9tti kutaa 7tti baranne. Garuu immoo stiil reemediyaalii irra teessanii dhabuun xiqqoo it's not fair. Kanaafuu qabadhaayin isiniin jechuu barbaada. Another one is multiplicative identity. Multiplicative identity jechuun ammoo lakkoofsa baay'isuu tokko yookaan ammoo tokko baay'isuu lakkoofsaa qixxee ta'a.
lakkoofsa san dhuma yoo isiniif kenne maal inni multiplicative identity. Uummata akka cheenjiin hin jiru kaalaala. A baay'isuu lakkoofsa wayii qixxee ta'a A akkasumas ammoo itu tokko baay'isuu A qixxee ta'a lakkoofsa san yoo ta'e maal jennaani multiplicative identity jennaan. Fakkeenyaaf lama baay'isuu tokko qixxee ta'a tokko baay'isuu lama qixxee ta'a lama negatiiva sadii baay'isuu tokko qixxee ta'a tokko baay'isuu negatiiva sadii negatiiva sadii. So this property is called multiplicative identity. Tanallee akkasumatti naaf qabadhaa isiniin jechuu barbaada. Qabadhaa ammallee qabadhaa isiniin jechuu barbaada. Konseptiiwwan akkanaa xixiqqishoolee konseptiiwwan akkanaa tanniini tana qofa osoo hin taane kan kitaaba irra jiran qabadhaa isiniin jechuu barbaada. Tarii I have my own reason why kanan kana jedhuuf jechuun sababa of danda'een qaba. Qorumsa irratti yeroo baay'ee even gaafii sasalphoo akkana baatee too dhabuun jechuun kaalkuleeshinii guddaa yookaan ammoo itu kaalkuleeshinii falaxanii karaa baay'ee deebitanii dhabuun waan jiru. Garuu ammoo itu gaafii sasalphoo akkanaa tana osoo yaaduma jechuun qorumsa irratti hin baatu jecha mamaa osoo hin qabattan seentanii too dhabuun ammoo itu dogongora guddaadha. Kanaafuu multiplicative inverse jechuun ammoo lakkoofsa baay'isuu tokko irra lakkoofsadha bakka. Adeemsa lakkoofsa san lakkoofsa ta'e wayiitiin baay'isnee tokko argannu lakkoofsa tokko lakkoofsa ta'e wayiitiin baay'istanii tokko argachuuf maal godhuu qabdanii dirqama maal godhuu qabdanii tokko irra lakkoofsuma mataa isaati jechuudha. Adeemsa tokko argachuuti. Adeemsa tokko argachuuti. Kunillee asitti multiplicative identity asitti maal inni multiplicative identity illee lakkoofsudhuma tokko tokko arganne. Asitti ammoo waan nama ajaa'ibu ilaalaa asitti multiplicative identity irratti yeroo baay'ee bakka confusioniin hin jira tanaaf tana jidduu tana lamaan jidduu multiplicative identity irratti adeemsa maal inni osoo waan tokko lakkoofsi ittiin baay'atu suni osoo waan tokko hin jijjiiramin lakkoofsa mataa isaa qofa argachuudha laala. Multiplicative inverse irratti ammoo itu lakkoofsicha lakkoofsa ta'e wayiitiin baay'isnee tokko argachuudha. That is called multiplicative inverse. Number times x is equal to give 1 means number times its reciprocal jechuudha. Kana jechuun lakkoofsa baay'isuu tokko irra mataa lakkoofsicha hojjettan tokko salphaatti argattu jechuudha. Kanaafuu asitti konseptii ta'e wayii xiqqoo qabattan jedheen abdii qabaa. Asitti wanti isiniin jechuu barbaadu tokko please ammallee property akkanaa hin jiran propertiin akkanaa nan deebi'a tarii property akkanaa tokko lama ishiitiin bifa akkanaa kanaan isiniif affida. Tarii warri subscribe hin goone subscribe godhaayi like commentis na barreessaayi. Harri kun part 1dha. Kuni part 1dha. Maatisiidhaaf jechuun gaafiiwwan akkanaa tarii gaana dura hojjedheen ture. Gaafii akkanaa kanan baasee dhufu part 1dha. Akkasumatti tarii amma qorumsa remediaalii almost at least ji'a lamaaf walakkaa akkas ji'a lamaaf akkas guyyaa 15 hin caalu kan hafe. Kanaafuu gaafii akkanaa kanaan isiniif cover godhuun barbaadaa. Isin immoo subscribe like fi waliif share godhuu keessan hin dagatinaayi. Tarii viidiyoo fiiziksii hojjechaa ture akkasumas hojjechaa jira. Fiiziksii illee ammoo itu gaafiiwwan akkanaa kana irratti fookasii godhuudhaan kanaan isiniif gadhiisu ta'a. Isin ammoo itu subscribe naaf godhaayi. Na gargaara anis isinin gargaaraa jechuudha. Jechuun subscribe naaf godhaayi ofiifis godhaa. Yoo subscribe gootan tarii na fayyadanii ofillee hin fayyadanii tarii fayyadamtaa jirtanii fi fayyadamtanii hin beeku garuu isiniif fayyada subscribe godhaa isiniin jedha. Galatoomaa part 2 dhaan dhufaa jajjabaadhaa.